Nan beeku dhiiga obboleessa keessanii jiisutti isin aman isin dhaye islaamummaa dhiiga namaa jiisutti isin amantuun arginaan ani waan adda dhabdaniif hin beeku ni wallaale waan adda dhabdaniif biriikiyyaan uffata sootaati inna jaatan isin ummata kee inna jaatan najjaun keessan hin jiru miskiina zallamtan isin zulmiin irratti raawwattan rabbi isin inna jaasisu keefitti najjaatan isin obsan dhabe odoo qeerroo raanatti ta'e natti hin dhagahaman odoo maafi haraa ilma waan beeyne iyyaa lama tafiree gochi kun irratti raawwatame natti hin dhagahaman ka maqaan ishee kan daawaa godha jedhudha rakkoon kun irratti dhagahamutu natti dhagahaman hamilee kamiin diin himtabboo obboleessa kee ajjeesisiisa obboleessa kee waraansisa diinatti himtu maalinni sabak waan takkas waan tokkos ummata kana waliin jiraatu waan hin godhin hin jiru ummata kana waliin jiraatu waan hin godhin hin jiru waa hunda yaale waan ani dhakaadhaan hin kaasin hin jiru ummata mujrima kana waliin nagaa ta'uuf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندبته كم مالتها يا أبو؟ ها؟